inni dhiyoo jiru inni yakku karaa isaarraa haa deebi'u namni hamaanis yaada isaa gara waaqayyootti haa deebisu innis isaaf ni dhiisa araarri isaa baay'eedha oo gammachuudhaan baatu nagaanis ni gaggeeffamtu. Lalame as dhufaa jira. Yesuusin kadhadhaan talaqoo naaf fayyisi. Gooftaa garaa naaf laafi. Waggaa 12tti du'uuf jetti. Maaloo na wajjiniin kootti. Yaa yeroos nan gadda. Intalli kee duuteetti. Yesuusoo. Akkasuma barsiisaa hin namaasin. Hin sodaatiin amani qofaa isheenis ni fayyiti. Boyna isheen hin duune raftee jirti. Intala kai waan isheen nyaattu kennaafi of eegaa waan asitti ta'e akka hin dubbanne. Kana booda si qaraxxuu Maatiyos Liwii jedhamu arge. Isaa karrarra taa'ee qaraxa fuudhu. Na hordofi. Yesuusis gara gaaraatti kadhachuuf ol ba'e. Achittis halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bule. Eega bari'ee hordoftoota isaa 12 nagaa gaafatee warra ergamootaas jedhee moggaase. Petros isa jedhamu Simoon, obboleessa isaa Andriyaas, Yaaqoob, Yohannes, Filipos, Bertelemios, Maatiyos, Toomaas, Yaaqoob ilma Ilfiyoos, Sim'oon hinaafticha,
Yihudaa obboleessa Yaaqoob, Asqortuu Yihudaa isa Yesuusin dabarsee kenne. Gammadaa isin gadadamuunan mootummaan Waaqayyoo kan keessani amma gammadaa isin kan beeloftan qofuuf jirtu kan boossanis kolfuuf jirtu maqaa koof namoonni yommuu isin jibbanii isin arrabsan isin gammadaa ilma namaaf jedhanii yommuu isin hadheessan kun yommuu ta'u gaafas gammachuudhaan utaala kanaafis gatiin keessan Waaqa irratti guddaadha abbootiin isaanis raajota akkuma kana gochaa turani. Ja'a, kudha torba, kudha saddeet, kudha sagal, digdama, ammanumaan qaba. Yeroo akkasitti maal jechuuf? Wayyoo isin warra dureessa taataniif qannoo keessaniif kan ta'u argattaniittu. Inni dureessa ta'uun barbaanne kun maraatuu ta'uunsaan oolu. Wayyoo isin warra amma kofaltaniif wawwaachuuf boof jirtu. Wayyoo isiniif namoonni hundinuu yoo isin jajatan abbootiin keessanis raajota sobduu akkasuma gochaa turan dhugaan isinitti mayoona dhageessan diinota keessan jaalladha warra isin jibbaniif gaarii godhaa kan isin abaaranis eebbisaa kan isin arrabsaniif kadhadhaa maddi kee gar tokko yoo si kabale isa tokko sitti qabi. Kootii kee kan fudhateef qomee kees itti dabaliif kan si kadhate hundaaf kennu. Yoo namni qabeenya kee fudhate deeffachuuf hin gaafatin. Akkasiif godhamu kan jaallattu warra kaaniif godhi. Warra isin jaallatan qofa yoo jaallattan galata maalii argattu? Cubbamoonni iyyuu kan isaan jaallatu ni jaallatu. Gaarii kan isiniin godhe yoo gaarii gootan galata maalii argattu? Kana yoo cubbamoonni iyyuu hin godhu attami isheetu ka'a. Attami isheetti dubbataa. Kun jibbisiisaadha. Miti. Diinota keessan jaalladhaa. Gaarii godhaa fi abdii tokko malee liqeessaa. Yeroosis gatiin keessan guddaa ta'a. Ijoollee Waaqayyo Abbaas jedhamtu. Inni galata hin qabneef hamootaaf iyyuu arjaadha. Ho'a qabeessa ta'a. Abbaan keessan ho'a qabeessaati. Yesuus nu maari. Hin murteessinaa isinitti murteeffamu. Yakka hin muranaa isinittis hin muramu. Dhiisaa isiniif dhiifama. Yaa Gooftaa ati karaa kee irra nu geggeessi. Kennaa isiniifis ni kennama. Safartuu safartanitti isiniif safarama. Jaamaan jaamaa geggeessuu hin danda'u. Yoo kana godhes lamaanuu bowwaatti kufu. Jirma of keessatti dhiiftee maaliif huuba ija obboleessa keetii keessaa laaltaa? Yaa Gooftaa nu geggeessi. Yaa Gooftaa si fena. Gadameessi si ba'attee farmiyaati hootee qulqulluudha. Qulqulluun illee kan sagalee Waaqayyoo dhaga'aniif eeganidha. Namicha kana baruun barbaada. Tarii inni Masiidha jettee yaaddaa?